Faarsee bultoota. Faarsee bulaan ammaan tana laayivii irratti ol ba'ee iyyu honi kan faannoon hattuudhaa jedhu honi. Egaa bifa kamiini hamilee tamiini faannoo tana arrabsuu danda'a. Abbaan faannoodhaa ka faannoo san hidhachiise Abiyyi. Faannoon guddaan isa kana. Kanummaan 4 kiiloo keessa jiru isa kana. Faannoo guddicha 4 kiiloo keessa kaayateetima faarsee bulaan Abiyyi waliin faannoo guddicha abbaa faannoodhaa 4 kiiloo keessa kaayataniiti faannoon hattuudhaa jettan. Faannoon shoorar keessaadhaa jettan. Ummata hayawaana ta'uu keessan, ummata wallaalaa ta'uu keessan, ummata awaama ta'uu keessan faannoon hattuudhaa jettan. Namni namicha kana 4 kiiloo keessa kaayatee 4 kiiloo keessaa qabu bifa kamiinii faannoo arrabsa qoy. Kam taatan ammoo namnummaan lakkaa Abiyyi Amiritti kan nu isaati. Namni informeeshina waan jiru hunda fuudhee faannoo sanii dabarsu isaa. Akka Bahaddaar guutuun to'annoo faannoo jala ooltu haa godhe hunoo isa. Gana as deemu jiran isinitti akka duraanii isinummaan tana xarar jechuu dhiistanii jijjiirtan na fakkaata. Akkuma qaqqabbanoytanii akkuma laamshoytanii laal hogga waa dubbattan waa mizaana. Gatanii hogga waa dubbattan gatanii suuta jaati dubbaddaa. Namni nu harkaa waan jaamaa tokko jira. Gatanii akkamatti ol baatanii ittanina. Jarri as deemu jira. Hanga Oromoo biyya bulcha wanni jaamaa hin jirtu. Oromoon gaafni isiin biyya bulchitu gaafa afaan Oromoodhaa afaan hojiidhaa ta'e. Gaafa 4 kiiloo san keessa afaan Oromoodhaa dubbatame gaafa paarlaamaa keessatti gubbarraa ila hanga gadii afaan Oromootiin hojii eegalamee warri silaa duraan afaan Amaaraatiin dubbachuu ture waan aangoon tan afaan Oromoodhaa taateef isaan maayikiraafoona kan afaan Oromoodhaa kana afaan isaaniitti isaanii hiiku kaayyatanii si dhageeffatan qofa jechuudha. Gaafa ati khutbaa afaan Oromoodhaatiin gootuuf jechuudha. Amma immoo afaan Amaaraatiin dubbatama. Afaan Amaaraati afaan hojiidhaa. Wanni hundinuu kadabraa jirtu afaan Amaaraati. Kanaaf haatti shawwadu. Deemee aangoon kanuma uummataati. Nuutitu harkaa qabaa jechaa jiran. Oromoo የኦሮሞ ፍላጎት ከቂጥ አያመልጥም ጃን። ለዚህ ነው ለአብይ ዝናሽን ያቀረብንላት ጃን። ለዚህ ነው ለእከሊት እከሌን ያቀረብንላት ጃላ። አትኒሚ ኒቤከን ጀቹ ፌዲ ኦሮሞዳ ኒቤከን ፌዲን ኦሮሞ ፎን ረን ደበርቱ ኦሮሞ ዋይ ብያ ሂምቤ ሆየቻ ጅራን። ከናፍ faarsee bultoota uummata akkanumatti firaa wanni jiru wallaahi rakkoodha qabde. Warroottan waa'ee akkanumatti Abiyyi faarsuudhaaf fifiidhan deemaatii kara eesaa eeguus re'eeti eegi ka maziraasaa qotus maziraa kee qotti dhama'a bocola wal geessi. Guyyaa keessa Abiyyi wal agarte malee waa'ee Abiyyi hin beektu gartanii. Kanaaf hojii teessan oofaddaa hojii seesan dalagaddaa. Gartanii uummanni waan lubbuun itti dhufteef waan san hunda qolachuudhatti jira. As deemuudhatti jiran. Taa'eetti qalbii takkaan eeguu jira namtichi kun. Gartanii gaafa isaan Finfinnee ol seenan isa kana ka Abiyyi mataa keessa dhawu. Uummanni uummata safaa taasiseetaniisin. Kanaafuu namni
4 kiiloo keessaa faannoo guddaa kana qabu faannoo Bahar Daarii waa ja'uu hin danda'u. Isinii gabaa